Ijoolleen mana maadaamii teessaniitu shiroo fi barbarree xalabattan. Nagaadhaa garuusi. Kun immoo ijoollee mana maadaamiin gorsa jettee keessa baate. Anchi mustaxxa shedeennaat wallahi laazima bazzash. Mana maadaamii keessa teessanii kaayyoo keessan dagattanii shiroo barbarree xalabattanii nyaattan. Ofii wiigii bitataa xibsi nyaataa raqee irratti dhugaa nuti shiroo isee ilaala. Naggaadee wayirraa qiimii qabdu. Akkamitti kunnoo waraabessicha sirraan darbe jennaan lakki yaana mannan inni waraabessaa miti maqaa waraabessaatitu hin tollee jedhe. Sababni isaa dhiiras haa ta'u shamaras haa ta'u kan badhoo keessa hojjetu. Jecha soorettiin jette kanarratti ijoolleen mana madaam qimamii wal duraa duubaan kan deebii kennaa jiran yoo ta'u haadhoo koomee waan si gaafadha. Ati kaayyoo irraanfatteeti kan uffata garaagaraa jijjiirtu. Ati kaayyoo irraanfatteeti kan qeensa artifishaalii kaayettee deemtu. Ati kaayyoo irraanfatteeti kan nyaata garaagaraa hoteela garaagaraa irra xibsii fi hanga farshoo wiskiitti fayyadamtu jechuudhaan gaafatan. Gaafii kana soorettiin deebisuu dadhabuudhaan imimmaan lolaafte. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenyaa hanga dhuma sagantaa kanaattiin waliin tura. Kun immoo ijoollee mana madaamiin gorsa jettee keessa baate. Anchi mustaxxa shedeennaat wallahi laazima bazzash. Mana madaamii keessa teessanii kaayyoo keessan dagattanii shiroo barbarree xalabattanii nyaattan. Ofii wiigii bitataa xibsi nyaataa raqee irratti dhugaa. Madanitti jijjiirrachuu mirga qabanii jette. Uffata jijjiirrachuu fi shiroo xalafachuun kaayyoo irraa maquu akka hin taane kan akeekkachiifte madaam qimamiin. Boodarraa garuu soorettiin ammoo kaayyoo baateef irraanfattee jirtaa jedhame. Kaayyoo baaniif irraanfachuun nuugii 300 bituu fi qeensa rabbiin namaa kennee qorqorroo ofitti galchuun dhiiraa waliin bakkee garaagaraa deemanii hoteela garaagaraa irraa xibsii nyaachuu fi dhugaatii dhiiraafuu hin eeyyamamne kanneen akka jiinii fi wiskii fayyadamuudha jedhame. Soorettiin wiskii kan fayyadamtu dhiiraa waliin yoo ta'u qaruuraa wiskiin keessaa fayyadamaa jiru parsantaa 85 kan isii qullaadhaa jedhame. Akkas jechuun dhugaatii kana dhiira caalaa fayyadamaa jirti jechuudhaan saaxilan. Gama biraatiin soorettiin nyaatota garaagaraa magaalotaa fi hoteelota garaagaraa irra deemtee kan fayyadamtu yoo ta'u garuu ijoolleen mana madaamii kabajaan mana madaamii keessa teessee order godhattuu fi xalabatu irratti immoo duula bante. Soorettiin ijoolleewwan Oromoo mataa keessa gadha'uun kan jalqabaa qofa osoo hin taane kan jalqabaa osoo hin taane yeroo hedduu irra deddeebiidhaan gocha kana raawwatti jedhame. Tiiktookii Raachuu Tasfaa'ee ijoollee keessaa kan gaddeebifte soorettiin jechoota badoo fi fokkisiisoo afaan Amaariffaan fayyadamteen Raachuun ijoollee Oromoo bira darbuun hanga warra Habashaa biratti illee tuffatamu kan geessiftee soorettiidha jedhame. Soorettiin Raachuu Tasfaa'eetii waliin hariiroo gaarii kan hin qabne yoo ta'u yeroodhaa yerootti obboleessa isii yookaan hiriyaa isii ex-friendii duraanii Soolan waliin irra deddeebitee Raachuu Tasfaa'ee xiqqeessaa turte jedhame. Raachuun Tasfaa'ee bakka guddaa kan ga'u silaa kan ture yoo ta'u bakka har'a Joon Daani'eelii fi Adoonaan jiranu silaa Raachuutu jira jedhame. Raachuu jalaa miila kana harkiftee soorettiin amma ammoo hojjettoota mana madaamii xiqqeessuudhaaf afaan qarattee dhufteetti jedhame. Guyyoota muraasa booda soorettiin yaada kanarraa haala isii hin jijjiirtu tanaan ijoolleen mana madaamii walitti gayyaanaa jechuudhaan akeekkachiisan. Soorettiin intala viidiyoo irratti waraabde kanarratti karaa keessaatiin naxxee suuraa abbaa manaa isii itti erguudhaan abbaa manaa akkasii rabbisiifa kennuu kan taa'ee is nyaachisu jechuudhaan shamaroota kaayyoodhaaf gajjadanii jiraataa jiran abbaa manaa bor isii dhiisee deemuun itti dhaadachuu jammarte. Soorettiin kaayyoo isii dagachuun Ijoolleen mana maadaamii teessaniitu shiroo fi barbarree xalabattan. Nagaadhaa garuusi. Warri wayyaa bittanii shaanxaa keessatti darbattan. Hayyee soorettiin akkuma amma isin jette kana dhageechanii irra deebi'uun hin barbaachisu. Asirratti isaanis akkasumatti nus gaafii gaafanna mirga qabna mitiire miidiyaan kun hundaaf wal qixa. Namoonni baay'een keessanii ijoollee biyya namaa kanatti maqaa baasuudhaaf deemtan. Akkamitti kunnoo waraabessicha sirraan darbe jennaan lakki yaana mannan inni waraabessaa miti maqaa waraabessaatitu hin tollee jedhe. Sababni isaa dhiiras haa ta'u
shamaras haa ta'u kan badhoo keessa hojjettu kan gola madaamii keessa hojjettuu fi kan ala keessa hojjetanii dhiiras taanan obbareechee deemu keessi isaa komaan qabne kana beekama. Shamarranis immoo miidiyaa kanarratti siniinuu nu hin jenne nuu siniin hin jenne sin jecha jechuun qabdan. Hoo fakkeessuudhaa fi lakkii fooloo fi guddinaan wal caalla hojjettan fooloo miliyoona 1 baatanii taa'urra nama 100 baatanii waan gaarii hojjechuu wayya kan akkasittiin qalbeeffadha. Sababni nani kana jedheefis akkuma seenaati gaafii ijoollee kana gaafatte anillee gaafessi gaafadha. Isaan illee nyaataniit biddeessan isaa ajajatanii barbaree isaa ajajatanii oo madaamin usheetteef amma ijoollee tokko nan ergaaf Suudi Arabiyaa kana keessatti miskiina jechuudha. Maaliif gaafa birrii irraa fuudhu naannoo kiyya warra jiru jechuudha. Siigalee eshi ati gaafii kana gaafattee uffata haa bitatan uffata boru ittiin maallaqa isaan ittiin bitatanii boru maallaqa san caalaa uffata san uffatanii irraa bareeda malee maallaqa miliyoona 1 yoo qabaatte faayidaa iyyuu hin qabu. Siigalee nyaatas immoo malki ishiitiin yoo deemte das nama jedha. Anis immoo gaafii sin gaafadha. Gaafiin ani sin gaafadhu warroonni keessattuu ala jirtan warri barcumarra teechanii sa'aatii 24 keessattuu ni gorsina jettan kuni wiigii sin bittasuun yoo akkam xiqqaate birrii Itoophiyaa birrii 30 jaalattee jibbites kananatu sitti maragaa wajjin sini galee isa sani sin nagaa qabdanii fayyuma qabdanii kan wiigii irratti wiigii bittan tokko kana lammaffaa irratti immoo qeessa keessan kana qeessa irratti dabalatanii qaxxaltanii raawwattanii deebistanii immoo qalamii akka nama girgiddaatti laxxafuu sanitti itti laxxafta sin nagaa qabdu kana nuu deebisaa sinis maal eenyu teenyu gadi si galee ishi nama gargaaruudhaanoo koottaa namni tokko yoo dhukkubsate gargaaraa qimamoota mana madaamii si galee koottaa geemidhaa fooloo taasisaa qimamoota mana madaamii si galee ginii gaafa waa dubbattan ilaalladha dubbadha dhiiras taanan shamaras taanan kan akka gola madaamii hojjetee kan akka badhoo keessa hojjetu fardaaf laf jarri warqiidha akkasin gubbaarra nu miidhaskitanii wiigii irratti wiigii hojjettan kanaa miti fooloo miliyoona 1 qabaatee nama fooloo 100 qabaatee isatu irra guduuffatee qaba si galee kanaaf iyyuu gaafa waa dubbattan gaafa waa jettan rufa laalanii farda kaachisanii yookaan kufanii irraa cabanii jedhan kanaaf iyyuu sin kana hatta xuxummaa jarratti wanni sin hin qaxxalanne jiru kana akkasitti kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya yaada hanga ammaa irratti dhiyeessine irratti yaada keessan barbaanna. Yaadni soorettiin jettee yaada sirriitii yoo jettan lakkoofsa takka barreessa. Yoo ammoo yaadni soorettii sirrii miti tuffii keenya agarsiifte jechuun kan akka madaam qimamoota gariitti isin mufachiise lakkoofsa 2 barreessa. Nuti garuu akka yaada takkaatti obboleeyyan keenya mana madaamii miidhamanii jiranii uffata hin jijjiirratina jechuun hin nyaatina jechuun yakka guddaadha. Ijoolleen kun eenyuuf dalagan yoo of hin jiraachifne eenyuuf jiraachuu akka ta'e nuun gallee jechuudhaan shakkine aaruu qabnus baafanne. Yaadni soorettii sirriidha yoo jettan lakkoofsa takka barreessuun ammoo dogongortee jirti yoo jettanii kan yaaddan ta'e lakkoofsa 2 barreessa.